Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota keenya yeroo aanaa qumbiidhaa dhufne amna dheertuu tana tiriqnummaan jira jenneeti power baankiidhaan fudhadhee baran. Power baankiin irratti nagarre power baankii fudhadhee hoo maal akkana jettaadhaan jedhan tiriqaa jira. Akkamitti jira jee yeroo gaafadhu yeroodhaan dhufe tiriqaa kadabre kan nuti bakka magaalaadhaatti qabnurra ka humna qabu nagarre humna isaa. Chaarjii waa tokkumatti keessa bakka guutama. Bakka san deemnee daawwannee dhufne. Rabbii koo si dureessa, Khaaliqa koo si dureessa, Oromiyaa tolkaasi mul'isi alama keessa. Haati takka ilmaan deesse, ilmaan siidaa chirraan geesse, ilmaan isiitiif jiraatti tasiifirraa lafa keesse. Har'a bakka tiriqni asuma tolfame jechuudha. Irraa magaalaa tanaa ibsuudha jiru. Waanuma nageenya yeroo dabree booda misoomni dilli kun bakka tanatti akkana dhaabbate mee akkamitti dhaabbate soolaarri bakka tana jiru kun kan akkami kanaaf kana fakkaatu obboleessa keenya wajjin turtii gaarii akkuma keessan kanattiin akkuma isinuu arrumaa agartanittiin inni isarraa harkeen isiniin ja'a. Misoomni kana fakkaatu kun bara 2012 bara 2012 ji'a 8ffaa eegalee bara 2013 ji'a 6ffaa keessa yeroo gabaabduu tokko keessatti xumurame jechuudha. Turtiin isaa ji'a 8 qofatti misoomni dilli kun xumurame irraan qaarsumaan ga'a. Rabbiin fidee misooma kana ifaa nutilleen akkasumatti dheeyne duraan. Gaafa goloodaa seenu magaalaa burqaadhaa goloodaa gaafa seenu nutilleen duraan nuun seenu jennee turre wayitaa achirraa gad deemu isaaniif ni seena jedhamee nuti immoo nuun seenu jennee yaadne isaan dura garuu nutu ibsate jechuudha. Allahu Akbar. Ji'a 2 ji'a 3 isaan dura ibsanne keenya kun kan ciccinne kan kute hin jenne ifaan kute hin jiru nu bira nuti. Sa'a 24 walitti dhaabeetuma ifa jechuudha. Kanaaf akkasitti sooraalli kana fakkaatu kun nu asitti dhaabbatee jira. Sooraalli kun 672 jechuudha. Baay'inni isaa 672. Haalli itti hojjetame inni kun amma sararri isaa as jala jira jechuudha. Tuubboo as jala jira walitti kaayamee asirraa kaan qabsiisa. Kaanitti dhaqee humna ifaa dhagaa chaarjeessaa oola adurraa fudhata. Dhagaa chaarjeessaa oolee magaalaa tana guutuu ibsa. Achirraa halkan gadhiifame jechuudha. Kunoo obbitarri isaa kana isa kana kanaatu gadhiisa koompitarumaan taa'eetuma bakka silaa barbaade ibsa. Bakka silaa barbaade akkasumatti ibsa koompitarumaan taa'ee ajaja koompitaruma isaatiin tolchee ibsee qaxanaa barbaadametti ibsuu danda'a jechuudha. Magaalaa tana guutuu kanaan ibsa tajaajila hojii mootummaa hunda isaan gaggeessine jechuudha. Kanaaf amma akkasitti nutis kanaan ifaadhaan ummataa oli malee ummataa gadii miti kajuu san akkasitti yoo qabattan gaarii jechuu barbaade. Galatooma. Rabbii koo si dureessa, Khaaliqa koo si dureessa, Oromiyaa tolkaasi mul'isi alama keessa. Yaa Rabbi hoo si dureessa, Khaaliqa koo si dureessa, Oromiyaa tolkaasi mul'isi alama keessa. Qilleensa foolii urgaadha, dasii qalbiitti raaxaadha, miira hundaaf tasgabbiidha, qalbii namaatiif dasiidha. Lafa tolaa fee jireenya abaabilee fakkaaqoodha. Sirra jirraa sirra warra dhaloota lakkoofsisaadha. Sirra dhabuullee sin dhabu wanni qalbii toodas godha. Dhabaaf qabeenya koo waliin dirra kee irra turuudha. Dhabaaf qabeenya koo waliin dirra kee irra turuudha.